Chaanaala Kookeetiin kan isinii dhiyaatu qophii bashannanaa Kookee Show. Akkam jirtan hordoftoota sagantaa teenyaa? Arra bakkeen inni itti argamu magaalaa Adaamaadha. Mana nama guddaa tokkottiin argama. Namni arraan mana isaaniitti argamu kun haadha artii Oromoo, qabsooytuu Oromoo, nama yeroo duraatiif akka dubartiitti kaaseta afaan Oromootiin maxxanse. Laata eenyu ni beektanii? Namni hin beekne hin jiru hoggaan maqaa kana kaase. Keessumaa xiyya qabadheetiin dura turtii gaarii. Hayyee, egaa akkuma reefu dura irratti isinii tuqatte, keessummaa tiyya isinuu beekuun oollee, wallistuu haadha artii Oromoo, nama guddaa, haadha afaan kanaa jechuun ni danda'ama. Qabsooytuu Oromoo har'a mana isiittiin argama. Wallistuu teenya Halloo Daawweedha. Akkam jirta? Nagaya. Fayyuma. Fayyaami. Akkami? Nagaya. Hin dulloomne kunoo. Fayyaa boo. Jajjaba. Fayyaa. Itti fayyuma. Nagayaami? Nagaya. Akkami Halloo teenya? Nagaya. Yeroo dheeraa booda wal agarra. Yeroo dheeraa booda wal agarra. Fayyuma. Nagaya. Namaan gaa yeroo dheeraa dura beeku Halloo Daawweedha. Nama jireenya isii guutuu saba kanaaf, afaan kanaaf ilaa hanga har'aatti jiraate. Halloo teenya, mee haalli fayyaa keetii amma mee maal irratti argamta? Haala fayyaa hedduu na dhukkuba. Oromoon na quban qabdu bara. Na dhukkuba hedduu. Dinquun gaaf tokko na ciibsee warri mana hakima torbaan tokko haa ciiftu naan ja'anii nin bahe achirraa bakka. Mana hakimaa? Deebine eegas booda. Maali siin jedhan fayyaan ta'e? Fayyaan mataa na dhukkuba bara. Mata. Mataa na dhukkuba. If yaalchiftee? Ee haalaalee. Haa, maali siin Isaan jedhan? Fayya qabda jedhan. Haakimni waan beeku kun akkas ilaalu. Amma gaa eegas booda nin bahe achirraa. Hin deebine. Hangam takka si ciibsan? Guyyaa torbaan tokko. Amma hikkiminaa waan takka fudhataa hin jirtu? Hin jiru, fudhachuutti hin jiru. Hikkiminaa fudhachuutti hin jiru. Nama horii qabu wal'aanama. Nama maallaqa qabu wal'aanama. Nama sabni gargaaru jiru wal'aanama. Amma dura na gargaarani amma dhaaban cuftiin na quban qaban amma. Amma namni si quba qabu Nam hin jiru. Tokko na quban qabu. Namicha mana kana naa bite kunoo. Abbaa Afrikaa bishaanii. Isaatu dhiyoota na 30,000 naa kanne. Malee namni biraa amma Nam tokko amma nam tokko na quban qabu. Kunoo akkana itti gaa haati artii Oromoodha. Arra wallistoota arra bayan kana hundaafuu namni fakkii tahee as baase Halloodha. Keessummaa goonee warri dhiyeessinu hundi gaa fakkeenyi keenya Halloodha jaan. Arra silaa kabajni Halloo malamu malu kanaa miti. Mee Halloo teenya, haala amma fayyaa irra jirtu akkam si godha, akkamiin si dhukkuba, mee haalli amma keessa jirtu maali? Fayyaa na dhukkuba, haalli ammaan keessa jiru na jabaadha. Garuu gaa yoo homaa takka hin dhaqqabne maal goota? Ilma ciifta malee. Haakimamuu hin dandeenye. Waan haakimtuun hin argan. Hin qabu, hin qabu, hin qabu. Maallaqa beeka, haakimni kun meeqa na gaafatama. Wanni manni haakimaa tokko bilaashitti Halloof godhame wanni jedhan takka dhugaadha moo akkam ta'a? Manuma Dinquu waan ni tufa. Manuma haakimaa Dinquu sanii? Manuma haakimaa Dinquuti warri isaan achi keessa kaayan. Torbaan tokkoof si hayyamame jedhaniiti. Bakka deemi achirraa. Dawaan achii fudhadhee fixe, homaa naan goonu dawaan sanis. Torbanuma tokkoof si hayyamame siin jedhani? Ee. Akkasittiin dhiise bakka. Kanaafuu gaa hordoftoota sagantaa teenyaa, kunoo Halloon akkana jetti, haalli fayyaa isiin irratti argamu kana fakkaata. Gaa namuu quban qabu, warri biyya keessaa biyya alaa jirtan, namni quuqama saba kanaa, quuqama afaan kanaa namni qabdan hundi, Halloon karaa itti nama osoo jiruuti kaa waliif dirmatanii. Mee atis ummata kanaan haala fayyaa teetii wanni dhaammattu yoo jiraatte. Wanni inni dhaammadhu yoo jiraate, bal sabni tokko wal ijaafatee nama gargaara. Nama gargaara. Wayyoochee jeen nama gargaara. Amma wanni inni nan horii osoon harkaa qabaadhe naqeetiin na gargaara hammana jaan. Horii san hin qabu, bakka calumatti hin fixeen. Bakka attuma dhiifte. Ittiin dhiise bakka hanqaan maali? Duutiin jirtii mii? Hogguu du'an garuu nam tokko ol garagalee namaan hin dubbatu. Bakka hangasumatti hin fixee. Namni keenya inninuu waan dheedha, namni keenya bara namni keenya kaan kaan odeessa, kaan kaan odeessa, kaan kaan odeessa. Dhumarratti hin dhaabee. Kanaafuu gaamee nutis qophii tana booda namni akkasii hordofanii haala fayyaa keetii Oromoon hundi akkasii hordoftee haala si mijjeessan gaafanna. Waan gaarii dhageenya jedheetiin yaada. Mee amma miira kana keessaa bahiitii mee yaadannoo takka takka dur seenaa kee ka duru deebina. An nama yeroo dheeraa dura qaamaan halloo beeku. Mee waan dur natti himuu turte hedduu jira. Saansuura gaafa godhamtan akkatti dabarsuu turte, akkamitti sirboota afaan Oromoo kana gaafas siite yeroo duraatiif kaasetaan maxxansite akka dubartiitti. Dhugaa. Kaaseta keeti ka dura maxxan akka afaan Oromootti. Mee saansuura haala akkamiin ilaalamaa ture? Haala akkamiin dabarsuu turte? Saansura Rabbi rahmataa godhuuf Abdi Qophee faan nuu kataba. Muhammad Ammakkal faan nuu kataba. Walaloo. Hogguu katabne geessine sirba 10 fidaa jedhan. Laala hogguu duraa homaan beekan isaan. Keenyumaa qotee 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 dhaqee itti hima gaa. Wanni kun politikaa ta'ee uummata rafee kana kaasa. Kaafni kaafna jenneeti ka'ee amma hogguu dhayne saansuura fidaa jedhan arrani keeysnaami irraa qara'an. Qara'anii qara'anii boru iftaan. ይሄ ትክክል አይደለም jedha namichi. Haay, afaanuma bariin jeen kunis afaanuma garuu saansura godha politika seena jedhan afaan keessan. Keessanuun seenu. Seenu. Keenya qofaa seena. Keenya qofaa seenaa beeksifaa fi sablammiitu Sirbu jira. Sirbu jira waan qofaa miti. Jennaan amma አይሆንም jedhe. Malee amma kaanee gaabbaa 12 bugeessine 10 irraa hambisan. Lamarraa hambisan. Maaliif hambifte jennaan saansuura godhamaa jedhan. Ni politika seenee kuni irraa jijjiiri jedhan. Hin jijjiiru. Nin jijjiira jedhumaan irraa fuudhee salumatti deebisan beekan politika walaloo gama gadii ta'e gubbaa deebisee xiqqatu bee. Mangistii tuqa jaani. Mangistii tuqaa hin tuquu mangistii boo. Laal tumee siidaa kee laafi harki kee gaaddisa teetee bakka tee dafkee dhabde irra caayaa nageetti aayya fagaachuu kiyya jabaadhu booya hidhu garaa kee siif na dhorke one manni keenna indee agaruu onee na'u. ምን ማለት ነው jaa? ምን ማለት ነው jaan haadha qooshaa daayituun jeen ammachi deebi'anii sanniin jijjiire. Hin jijjiire walaloo jidduu fuudhee tumaan gubbaarra deebisee taan jala katabe dabarsan gaa. Amma sanuma jala bu'anii bakka san firraa hin dhiise. Kun warra kufe keessa. Warra hambisan keessa. Warra saansura godhuutu bannu dide. Malee mootummaan maal quba qabdii miti. Warra saansura godhu sana Isaani malee yoo dashaa jaanii saansura godha. Kabbada Lammaa itti geessa. Irraa fudhata. Maallaqa kafalla gibira. Gibira maal kafalta? Gibira afaanii. Afaan kana gibira kafala malee afaan Oromoo nam tokko hin dalagu gaafa sana. Irraa kafaltu malee hin dalagu. Gibira kafallu malee hin dalaynu warri ammaan tana amma hin dalayna jaanii dalagu jiraniimi. Waloloo maal katabanii amma dalagan tama namaa dalaganiimi. Ta'eetuma. Kana kanallee haa saansuura hin godhan. Nuti saansuura goona galgala ganama firdi beetii taphaa ol deebinee. Har'a akka taphaatti. Har'a akka taphaatti taphuma namaa asii fuudhanii asii wallisanii maallaqa fudhatan. Hin jiru. Isin dura hayyamsiisuuf jechuudha. Hayyamsiisuuf tapha kana qaraanee qaraan Aadam kanaan jaan. Aadam akkam goonaa jira kana. Kun jee afaanii fi hudduu itti himnaa dhiisi jee. Ol garagalchine eegaa ol garagalchine itti himnaa. Akkasi goonee malee hojjaanii gurbaa sani silaa tapha Aadam faa namni dabarsu hin jiru bara jaa. Dabarsin egaa dalaynee hogguu kaaseen ni bee ni rifatan ni hunda geeffatanii bara isaan. Afaanuun beekan. Afaanuun beekan. Mee gaaf tokko mas ta dur natti himte takkaa yaadadha. Afaan Amaaraa sirbi jedhanii si kan barreessanii. Egaa afaan Amaaraa hin beeku hin jeen wallaahi hin beeku kun jeen. Akki jettu jaan maxxanqaq ያሻል በሚገባ የሰርቶ አደሩ ፓርቲ ሲገነባ የቃኞች ርዝራዥ ሰርጎ እንዳይገባ jedhan hin beeku sargoo sanuwaan. Barreessanii si kennan. Barreessanii na kennan egaa. Ani hin beeku jeetiin inni abdii golise. Gaafas ni ditti. Hin beeku kaa. Hin beeku alaaqam wallaahi hin beeku. Si dhiisan. Eessan nama dhiisanii miti namni kun yoo dirqine nu harkaa faa namni bareesi. Nama wallisaa namni bare. Tuqan. Yoo cinqine nu harkaa bahe. Nu harkaa baheeti bakka biraa dhaqee nu arrabsaa. Jedhanii firraa si dhiisan. Ee. Haa, mee mirga dubartii haarra jaamu kana ta dura gabbaatee himte si. Mirgi dubartii amma Ta dura gabbaatee himte Ee, si. amma ni jira. Hin jiru. Garuu ati bara sanitti mirga dubartii ta dura gabbaatee dubartiin dhiiraa gadii miti jettee himte si. Mee wanni sun akkam ture? Akkami walaloon sun sii qophoyte? Abdi Maal qophee. jechuu barbaadde gaafas? Abdi qophee katabe bara. Tole. Dhalaan dhiiraa gadi. Nuun jee abbaan lafaa jaan gaafa duraa. Akkasii hedduudha irree teenyaan kufa jennaan. Akkasii akkas jiru. Amma gaa cunqursaan tee dachaamtu. Qabsoo malee sirraan baatu mudhii hidhaa jabeeffadhu yaa dubartii cunqurfamtu diina kee akka mancaaf. Diinuma kana goone dhiiraa bar. Ahaa, dhiiruma diina Dhiiruma goote. diina goone malee kan biraa isaa binna. Anis namaa gadii miti heera kame kana murtii. Heera kame kan nadheen qarqare. Mee sirba sana Haftijjaan bayinaa naa jeeru muree. yaadachiifta. Haftijjaa beektaa? Hin beeku. Alawaadaa. Alawaadaa niin beeku. Bakka ibiddatti shidan. Ee, niin beeku. Heera kame kan nadheen qarqare haftijjaan bayinaa je'een mure. Dhiira jalan jirru nutiis uumamaa barumsa maa dhabne sababa nadhummaa. Heera kame kan nadheen qarqare haftijjaan bayinaa je'ee nutti muree lammeessaanti deebisetti hime. Heera kame kan nadheen qarqaree haftijjaan bayinaa je'ee nu muree. Mirga dubartii har'a jedhamu kana ta dura gabbaatee mormite si. Dur wallifne egaa dhiira jala hin jirru. Dhiira jala Nutis hin uumama. Mangistiin nu dhaga'uu dhabdee gaafa san namni ifan nu baasu dhabamee haasetuma waraabnee dhiifne bakka. Malee sila ta har'a mirga dubartii. Sani har'a biiroon ta dubartii ta baandiraa gubbaalee liftu isi. Isi garuu ta haati dura waan san gabbaatee mormite si. Hatti dalagate kabiraa. Gaafa ganti qottu jedhee nu arrabsu. Eegaa Deebisaa qottu sii jaanii kenneef. nuti qottuu miti. Namoonni qotataa usaan jeen. Haa, mee kamitti itti himte walaloon? Gariin ilma namaa yaada gabaabbata. Qottu jecha si haa arraba fudhata. Waa arrabaa miti maqaa tarkaanfata. Uummanni waa baree qonnaan ni dhaadata. Hojjetee mul'isee bilchoo oomishatee dinagdee ol kaasuuf qottuudha ittiin jeen. Adii fi gurraachaa qotataa miti. Numaan jaangaa qottuun nagaa. Arrabaa miti jettee nati. Arrabaa miti. Arrabaa miti dhugumattuu. Waa arrabaa miti maqaa tarkaanfata. Uummanni waa baree qonnaan ni dhaadata. Tole. Dafquma isaa nyaachuuf hojiidhaan bututa. Halkan illee irra ifaan lafa qota. Akkasuma hojii namuutti dhaadata. Roorroo keessa dabaree mee irraanfata. Mee halluu teenya egaa waan takka gisee hunda ajaa'iba natti afaan ati akkasii wareegama kafalteef kun arra ogaa garati maal si dhaga'ama? Arra bareedaa ta'eeti walliftoonni miilaan narra yaa'u jiran. Ni wallifna warri jiru. Tole. Miilaan. Nallee quban qaban maqaa kiyyallee hin himan. Taphaan laal mudhiitti citee leenjisee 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 halkanii guyyaa muuziqaa wajjin gitaaratti yoggu takka orgaanatti yoggu takka kana cufa fixee arra akkanumatti halloolleen ja'an walitti jiran. Mee maal jetta waa'ee kana amma sirboota kee artistoonni amma lafaa ol deemanii hedduun sirbaa jiran. Hayyama si gaafataa jiranii? Nan gaafan nan gaafatan na eegaa ja'an nan gaafatan wayyooyteellee ja'an nan gaafatan maal. Sirba kee sirbuu deemas Sirbuma hin jiru nan namni gaafatan. dhufee hayyama si gaafata jira? Hin jiru hin jiru. Egaa gamanumaan nutilleen dhaamsi dabarsu lubbuun jirti halloon isin hin dhorkine dhuftanii isin hin dhorkine yoo xiqqaate kabajumallee kannanii fi dhufanii gaafachuun kabaja takka nutis gamanaan dhaamsa dabarsina. Mee halloo teensi dhukkubaa jira gaa nutis gisee hedduu sirraan fudhannu. Duraan dursa daawwattoota keenyatti maqaa kee nuu himi. Ana daawwattoota keenyatti an Jannatii Mahammad naan jaan Awdaa irraa hin dhufe. Mee Jannati tole jaalalli si qabee ni beekaa yeroo sanatti? Jaalalli gaafa duraa nu qabee hin beeku nuti waan jaalalan beekneef uummata durii warruma keenyaa tokko harman nu wanna malee kan ifiin fedhaniif. Kan ifiin fedhaniif malee kan isin feetaniif Kan ifiin fe'an hin jiru. hin jiru jechuudha. Hin jiru. Tole egaa mee haa ta'uti jireenya jaalalaa jireenya addunyaa kanarra erga dhufteeti jireenya jaalalaa keessatti jaarsa namaarraa jaalalli si qabee beektaa? Jaarsa namaarraa jaalalli nu qabna kanuma duraa warri keenya nu kanneef irraa nu qaba malee. Akkasii jechuudha. Tole mee otoo daandii gubbaa deemaa jirtu abbaan mana keetiitii fi obboleessi kee yoo wal lolaa jiran yoo argite eenyuuf tumsita mee? Ammoo kanuma galgala bira galuuniin isumaarra wayyaadhaami. Keenyuma saniin dura irratti dhiiba gaaqaba. Saniifuu kaayoon dandeenyamumaan itti haama. Yoo namni dhabame immoo keenyi san yoo irra jabaatte sanumaan wajjituma akkam jetta. Abbaa mana keetiitiif tumsita. Ee kaa bikkaan itti galu galgala kaa bikka oolmaarra bikka bultoo yaame. Tole. Tole mee otoo addunyaa kanarraa namoonni hunduu dhume nam tokko ka waliin jiraattu filadhu jaamtee eenyu filattee eenyu waliin jiraattame? Abbuma mana kiyyaatti hin ce'a. Garasuma ceetaa jechuudha. Ee. Tole mee nama yeroo inni du'e bochee mankarartee gaditti tokko gaafa ati duutu karaatti daandiitti sitti dhufee yoo sitti qoosee sitti baacee miira akkamtu sitti dhaga'amame? Ogguu akkam jiru? Nama tokko yeroo inni du'e baay'ee gadditee bochee mankaraarte gaafa ati duutu garuu inni sitti qoosee yoo daandiitti si bira darbe miira akkamtu sitti dhaga'ama maal gootame yeroo sanatti? Takka illee maali waa godharee san isa yaanni gale fiifooyi. Maal Homaa ee wanni godhan hin jiru rabbumaa godhaaf malee. Tole mee abbaa mana keetii daandii gubbatti dubara biraa waliin yoo argite yeroo sanatti miira akkamtu sitti dhaga'ama yeroo sanatti maal gootame? Kuusan kaayinaa afaan ni jirti maaltu jira ree ableen wayitti darbuun oolamti. Ay lubbuun namaatu ni badaami. Tole mee nama sobdee ni beektaati? Akka nama sobeen beekan. Takkaa sobdee hin beektu? Ee Erga dhalattee guddatte hangaara. ee laangaarraa sobeen beeku. Sobdee hin beektu jechuudha. Ee. Tole hedduu galatoomi ulfaadhu sin janna gaaffii deebiin. Waan hin kaasuu barbaadu booda kana hunda dhiisteeti gara qabsoo makamte. Mee qabsoo san waa'ee qabsoo san waan tokko yaadadha giseen meeshaa misraaqisii takka fuutee gara bosonaatti makamte mee qabsootti kamiin makamte waan kana. Meeshaa moo? Atumaa fi meeshaan akkuma qabsoon makamta. Orgaana moo? Dadaritti hin galle abaa'oon. Galtee mi? Achi meeshaan qabnu kaa guusan. Meeshaa teenya yaadanne gaa. Itti himne gabaaf dhaabatti. Koottaa jaaniituma Abdulhamid faa yaamanii aruuza godhanii. Yaamanii aruuza godhanii achi geessinee hayyama irraa fuune. Meeshaa nu kireessaa maali aruuza galchinaa. Aruuzni keenyuuti silaa. Aruuzni kaa gurbaa tokko fuudhe akkanumatti kaa akkanumatti fuudhe. Fuudha fuudha qaadhimaa. Dhayidhee maallaqa ni kannine meeshaa irraa kireeffanne makiinaa illee nu kannanii guu qobboon gaggara gallechaa uf jenneen. Meeshaa fudhattanii kuttan. Kunne akkamtaan teenya duraan nurraa fuudhanii mi adaratti eeguu meeshaa galchine akkasuma qullaa irraa nu galchine galaa mashanyaa nu kannanii mashanyaa maallaqa daleennee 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 galchine minim baattisarunna osoo silaa ka'umaan dalagin nama dammaysuu baattanii gaarii ture hojjaan jaanii maallaqa nurraa naqatanii Alawaadan nu hidhan. Bakka nuti sirraa fudhanna kaa qaba. Booda meeshaa fudhattanii galtan. Galle dadar. Mee dirree qabsoo keessa hangam keessa turte qabsoo hidhannootiin? Ama 5. Ama 5 turte. Mee yeroo lolatti seente ni jira? Lolan seenne. Seenne. Qawwee qabattee seentee lola? Lolan seenne boo. Hawwisumaan. Hawwisoo gaa hawwisoo yoo dhawamte. Hawwisoon biraa hogguu sanitti himamuu hin dandeessu. Hawwisumaan. Isin dhaabuma Ee waraanuma dhaabumaanii keessa taatanii waraana si bira dhufu waan si bira dhufu is bira dhahi jedhanii shugguxii nutti hidhan. Shugguxii qabattanii deemtan. Ee Nadhii Gammadaa Rabbi rahmataa godhuufi. Nadhii Gammadaa mee qaamaan ni beekta? Wayi isaan nu bulchaa miti dar. Haya. Mee waa'ee Nadhii Gammadaa waa xiqqoo maal naan jette? Wayi wayi maal si hima yaa boo. Nadhii Gammadaa laal osoo inni jiraate hoo addunyaan akkanatti hin rabbashamtu. Mee dhugaa. Rabbashamtu. Nadhii Gammadaa. Nama akkam ture Nadhii? Inni moo nama cimaa nama qaraatiin samii gubbaa jiru namicha laal osoo waan Oromoo haasa'uu gaggabu ni bayyanata ammas. Ha? Dabballee cufa isaa qaraasisee bara. Dabballee isaatu isin kunoo waan eenyu Raayyaa Abbaa Mancaa fa'aa Maamma Sheekaa fa'aa cufa isaanii qaraasise. Raayyaa waliin turtanii gaafas qabsoo. Eegaa hojii turre. Eessatti? Raayyaa Dadar. Eedeenya kana keessummaa godheetiin ture kan Dadar, si'aan eh. qofaa waliin turre. Hojii. Haa, dirree qabsoo sana waliin turte. Hojii turre. Hoogganaan keessan Nadhii Gammadaati. Ee Nadhii Gammadaati. Haa. Nadhii Gammadaa dhiiraa mi'a bu'atis cibirraa meeqa bobbaasee galchaa. Yaamaniituma bara asii fuuna waan ni geessanii ajjeesanii Maqalee. Gaafa isa qaban eessa jirti? Dadarumaan jira kan nu biraa fuudhan dhufanii. Isinuma biraa fuudhan. Numa biraa fuudhanii kutaniin. Eessa geessan gaafas? Sabsaba qabnaa Finfinnee. Haaya. Haaya. Jaanii Hin deemanii. deebine bakka. Hin agarre isin Hin san booda. agarre hin deebine eegas booda. Hayyee halloo teenye mee booda akkamitti qabamte? Akka itti qabame karaa laga mixee sanitti hin qabame laal. Haaya. Miilaan na meelate. Tole. Halkan tokko nu waa bultu jedhanii Soomaalee bira na kaayan. Soomaaleen na qabsiise bara. Bakka isaan si kaayan san. Ee amma hogguun qabame. Namicha gaala gaallan namicha irraa yaafatan hin jirtu lakki obboleettii tiyya jeen tun. Aboo firraa himas waan juuni. Hin deeman sirraa waraabeessa uummanni kun hin jeeni. Didanii Ati mi? achi jiraachuu kee dhageenii dhufani. Namaan na xoqqome namaan xoqqome. Soomaalumaan na xoqqome boo. Achi hogguu na dhufan amma ilaa bariisaa gaalarraa banan gaa. Aboo anaa gad lakkisaan jeen Soomaalticha. Gabbayee bakka amaan nu yaasaa. Namuu nan dhiisaa Soomaalticha hin tuqinaa. Gadiin bahee hojiin deemee mi? Dhayne egaa biiroo hogguu dhayne. Eessa Harar si fidani? Lakki achuma na bulchan. Eessa? Mixee garbaa nannoo. Ee garbaa. Achi na bulchaniituma kaa amma ummata halloo qabne jennee ummata yaamnu jedhan. Yaamaan jeen namuu nan agarre hogguu dura ture. Hogguu yaaman ummata wali qaban. Ummata wali qaban ummata keenya baga wal agarreen jeen. Asi qabamtee na himaan jeen yoon du'ellee. Uffata sila isaan si garsiisuuf si yaaman. Ee akkan jaan kaa isaan Onag akkana godhee, Onag mana gubaa, Onag ziraafii na'u, Onag jinni nu jaanii mi? Onag manan gubu, naman hatu, sagaggaalummaan godhu. Isaanuma dura jettan. Way achuma duratti hin jenneen eenyu godha duuba OPDO. Warri waa balleessu warra Tigree jala jiru. Nuti waan balleessinu. Min tilaalech ja'aan namichi amma tanaa gaarii tanaa gaarii jee. Himuu sodaate. Ani himeetiin deeme bakka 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 maali bakka jettaan jeeni bee. Ee wallaahi onag nama balleessu mana maatu onaguma opiiduma balleessa. Jettee isaan nu dura Ammoo waan fedhan naa godha yoo fedhan ammallee atiin naa seessee mi amma. Uumaan taatu lakki. Haga afasuu uumaan ta'in amma uumaan taatu. Amma eegas booda adarree na geessan gaa. Haaya. Warra keessa yaammadhu jaan. Warra keenya dhubee Tigree fixee jeen. Haaya. Kuwa daree dheenye Eessa amma. si hidhan Harar? Eessa si hidhan Harar? Harar kaa maal jaaniin misraaqisii eessa? Misraaqisii si geessan Eh, Mamra. Mamra. Wanna hunoo waan asii kombolcha as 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 bakka waraanaa waraana hin beektu? Eh beek misraaqisiidha. Misraaqisii achi na hidhan. Hogguu na hidhan. Qalaaxambaa. Qalaaxambaa. Eh kaambii san Ee keessa. kaambii san na geessan. Hogguu chayin na dhaqan akka jaaniin dubbadhu maal ni dhume Ah inni isheen gatte. akkam jedha. Ayye lakki isa malee nuti sirri jira. Isaatu wanna jijjiirrachuu jira. Ee, waan ni jedhe. Haya mee liqaxxil. Eeshi liqaxxil. Eeshi mee halluu ta'e waan inni yeroo hedduutti si yaadachuu jira seenaa kee kan namni hin beekne tokko Misraaq Ijitti dhaaba keessaa qabamtee hoggaa dhufte. Simaa baluudhaan afaan Oromoo akka dubbattu si yaama mee waa'ee san naa himi. Na yaamanii miira akkas jedhan gaa. Namicha afaan Oromoo beeku si yaaman. Na yaamanii namicha afaan Oromoo beeku hogguu jedhan simaa baluu himiif waan nan jiru. Amma hogguu na Laki yaaman. isan dubbisu kan Waan ni hafe hafe gaa. Na dubbisee mi? Ni himtaaf hin jeene. An sin dubbisu immoo warri niin dubbisuu fedhu Tigroota. Tigroota maaliif? Isaanii biyya qaba. Isaanii fi Oonagiitu chaartara wal seene malee OPDO gujji seenne. Seenne. OPDOn hin seenne mootummaa ce'umsaa jetuni isaanii na gaafachuu danda'a. Tigreen na gaafattee Maqaleen naa galchitu hin jeen isin dura. Eenyuuf jecha loltanii isin? Mee eenyuuf lolu jirtanii? Dhugumaa bargaa. Ayyee. Jennaan Tigrichi dhufee na dubbisee firdi beetii na dhiheessee. Aboo sima bulu kana na cinqee jeen namichi. Ka afaan beeku kan. Ka afaan beeku na cinqee ka afaan beeku kun isa amansiisuu hin danda'u. An kijiba na hima. Sitti waan biraa hima. Anatti waan biraa hima. Niin dhagaya afaan kanaan hin dubbatin. Natti hin dirin nama. An Tigreen Tigreetu na gaafachuu danda'a malee ati miti. Bakka. Ati isaanii waliin nan dirin. Eegaa isin eessaa qabsoo kaatan mee bakka tamii? Eessaa kan qabsoo? Qabanii bar qabsoo. Sharaa keessaa fuudhe Mallas. Mallas. Dhuga. Akkasi. Isin hojii dubbiin qabu jette. An Tigree wajjin dubbii qabaa. Wallolleen isaanii. Ee ka wallolleen isaanii. Isaan Maqalee dhufanii asitti Oromiyaa dhawan. Isin Oromiyaa tam dhahuu baatanii. Kanaafuu innummaan naa dubbisu. Inni naa dubbisu dhufanii dubbisan kaa firdi beetii irraa. Hin biyaalechi. Hogguun dhaqee. ምን ፈለግሽ? ምንም ትግሬ ነው የፈለግኩት። ማሪፍ እናንተ አናግሩኝ። Akkati firdi beetiin dheessanii haa gali hin galu Maqaletti hin gala. Eessatti hin galu OPDOn nan dhiiftu. Hayya. Akkasi addaan galle. Hayyee egaa hordoftoota sagantaa teenyaa wallistuu Oromoo qabsooytuu Oromoo haati artii Oromoo Halloo Daawweedha. Seenaan isii guddaadha. Mee seenaa isii kana eenyu beeka? Ji'a lamaa ol nama afaan Tigrummaan naa dubbistu malee si baabaluun hin dubbadhe jettee ji'a lamaa ol misraaqisii keessa hidhaa turtee booda akka jarri Tigree dhufee dubbisee gadhiise kan nutti himte wan guddaadha halloo teenya wanni dabarsite mee takka sirba kee ka namuu jaalatu ka arra dubartoonni hundi sirbu kana ka guutuu Oromiyaa itti nu daawwachiifte sana osoo hin dhaabne dura sirba sana naa jetta mee. Waamichaan mi'aa ayyaana. Wal hora. Wal hora warra keessanii teessumti guddoon Shaggarii baabura yaabbadheen dhufaa naan jedhe yaa shamarmarii. Maaree dhufeetan si laalaa yaaddoon kee na cimee gurbee si argee wal fuudhannee too Jimma buna ceenee gibee Awweeytuutti aara galfannee Mattuutti gallaa suuraa kaanee too gammanna laalaa laalaa bineensa daggalaa. Damma shoolee bashannanni arraa tolee Boru qophii guddaa qabna kaan yaa sochoonu nu ijoolleen Booranaa. Sirba Halloo Daawwee ka yoomuu hin dagatamne, ka guutuu Oromiyaa ittiin nu daawwachiifte sirbi kuni mee ammas waamicha harmee ilmaan Ayyaa sani ogeessa naa yaadachiisi. Waamicha harmee Ayyaa hundaan dhageessisuu iyyaa Na dirmadhaa jetti almaan biyyaa Haa gumaachu namuu waan dendeyaa Lubbuu wareega kanne ani tiyyaa. Halloon akkas jettee turte. Gaafa umrii ijoollummaa isiitti lubbuu wareegama kanneef anti jettee sabaa kan arra hoo eenyutu halloo quba qabna? Gaafii teenya halloo teenya mee maayii irratti wanni ummanni akka sii beeku wanni ummanni akka sii beeku feetu mee Oromoon arra si cina dhaabbachuu fedhan. Amma namni hedduun warri alaatis halluu haala kam keessa jirta jedhanii nu gaafatanii haalli ati keessa jirtu akkami? Akkamis si qunnamuu danda'an? Mee Abboo nama cufa galatooma nama cufa dhabeetiin kophaa jira. Akka hiyyeessa nama hin qabne, akka nama fira hin qabne, akka nama saba hin qabne tiin kophaa taa'u jira. Amma yoon du'e na awwaala taakka. Yoon jiraadhees na laala hanqaan jiru. Hanqaan jiru laalaan jaayyoon jiraadhees. Amma immoo kophaa bahee anumaa fi nama du'e tokko garuu uummanni Oromoodhaa abdii irraan kutadhu hanqaan du'uu. Yoon du'e mana awwaalaa dirratti nan laalinaa uummanni alagaa kun nu jaja. Ganaan dhaammadha. Akkana jetti kunoo haati artii Oromoo Halloo Daawweedha. Oromummaa kijjaahuu dubbachuu qaanfadheetiin jira amma. Maaliif namayyuu asirra na harkan. Zamadochi shaayii gusum naaf ergaa jiran amma akkasumaan jaa wallaahi wallaahi. Maaliif ilmi namaa tokko hogguu laffa'ee laffa'ee kan waan takka dalageehu wanti na irraanfatan illee hin beeku wallaahi. Wanti na irraanfatan hin beeku anis isaan bakka cufaa namni irraa cal jennaan calin jee qaanyiidha namni nama jaja akkanatti. Amma yoo Rabbi jettanis na gargaara. Oggaa kaanis dalage seenaan yoon du'e namuu na awwaala. Akkas sin dagatan nuti illeen dhaamsa guddaa dabarsinaafi Halloon haati artii Oromoo. Isiin gaafa lubbuun gaafa umrii dargaggummaa isiitti lubbuu wareegama kanneef antiyeeti saba kanaa hanga wareegamaatti lubbuu isii kannitee jirti. Arra Oromoonis waamicha keenya kana dhageessee akka si cinaa dhaabbatan abdi qabna. Obboleessi gaariidha moo kamiin dhaammanna? Obboleessi gaarii sii oole galata si dhufuu kabajaa hormaa ni galchita qaadhimaan kee hoo maal qaba maaliin gurra itti goota kanumaan cufadhe. Hayyee egaa qophiin teenya ta arraa tana fakkaatti tan magaalaa Adaamaa mana haadha artii Oromoo qabsooytuu Oromoo Haadha afaan kanaa jechuun ni danda'ama. Gaafa afaan kun yakka ture afaan kanaan haasa'uun garuu isiin baatee ittiin sirbite. Gaafa afaan kana dubbachumaanuu qaanyii ture isiin adda baay'ee sirbite. Mirga dubartummaa ta yeroo duraatiif gabbaatee himte. Har'a osoo nutti hin himin halloo irraa dhageenye. Dubartiin akka waa hunda dandeessu duraa halloo irraa dhageenye. Fakkeenya keenya hunda ta turte halloon. Kanaafuu namni hundi halloo iyyaafadhaa jenna. Torbaan keessummaa biraatiin isin yaadda. Arraaf turtii gaarii.